Ashamaa harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala keenyaa kan taatan marti keessanuu nagaa rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akka nageessanii nuti nagaa guuturraa faa qabna nageenya nu bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jechaatii namoonni chaanala keenyaaf faaraa taatan subscribe like gochuudhaan maamila keenyatti dabalama kan maamila keenya turtan immoo hanga yoonaa yaadawwan garaagaraatiin nu deeggaraa turtan galata guddaa nu biraa qabdan isiniin jechuu jaaladha. Deebi'ee dhufee jira obboleewwan kiyyaa yeroo baay'ee jechuudha keessanis gaafan isiniin barreessee gaafiin kan sanuma adda wal fakkaataa miti bakka tokkotti jechuudha. Egaa obboleewwan kiyyaa waan kanarraas dubbadheera isa dhumaan irraa isiniif dubbadha. Obboleettiin keenya tokko akkuma agartan kanatti maal jette beektu adaraa rabbiin bira hin darbini. Naan jette kanaaf immootu jechuudha namni kamiyyuu jechuudha akka ilaalcha isaatitti nama caalaa beekee beekumsa isinii ol qabaadhe osoo hin taane waan ofii koo arge waan ofii koo hubadheerraa isiniifan dubbadha. Innis maalidha birrii 400 qaba. Birrii 400 kanaan galee maalan hojjechuu danda'a. Kan inni of harkaa qabu birrii 400 qofa. Kanaan galee maal hojjechuu danda'a jettee obboleettiin keenya kun akkuma argaa jirtanii. Egaa obboleewwan kiyyaa ani kana dura sirraa isiniif dubbadhee jira. Ammallee akka haaraatitti wanti isiniif ibsu yoo jiraate yeroo baay'ee jechuudha sirriidha achi teenyee gaafa waan hundumayyuu tilmaamnu maaliin godha birrii hamma kanaatiin galee maal hojjechuu danda'a jenna akkasumas immoo jechoota namoota waan adda addaa keessa keenyatti waan finnuuf tokkorra tokko jecha biraa akkasuma wantoota baay'ee dhageeffataa oolla hin beekna namoonni miidiyaa har'a oollu jechuudha. Kanaaf gaafa akkasitti dhageeffatan sana maal taatu yaadni keessan wayiin kana hojjedhu laata wayiin kana godhuu laata jettu irra caalatti wanti isin fidu tokkoffaa jecha namaatirraan kaatanii akkasumas immootu waan akkanaa kana waan dura sammuu keessan jirre osoo hin jiraatin jechuudha yeroo tokkotti waan agartaniif battala sanatti osoo waan kana godhe jettanii kan keessa dabtanii amansiisantu jira suni anayyuu na miidheera akkamitti miidhamtee maal hojjettee maalitti kassartee jechuun keessaniin oolu sana bal'inaaf isiniif ibsaan. Kanaaf obboleewwan kiyya maaliin galee birrii amma kanaatiin maalan hojjedha galee jechuurraa sammuu keessan keessaa hojii hojjechuudhaaf wanti isin karoorfattan nam tokko jechuudha gaafuma biyyaa baanuyyuu birrii amma kanaa osoo hin argadhee biyya kiyyatti waan akkanaa kana hojjedhee jijjiiramuu nan danda'a jennee karoorfanna miti garuu gaafa biyya irraa baan immoo yaada keenya sana jijjiirraa oduuwwan jechootawwan namoota adda addaa waan laalluuf yaada keenya sana jijjiirree maal taana kana hojjedhu wanta sana jalqaba keessa keenyatti hin qabnu beektanii fedha isaa hojjechuuf jechuudha. Kanaaf obboleettii kiyya maalan si ibsuu barbaada ani kana hojjedhu osoo sin jedhe amma wanta sana hojii isaa sana jalqaba muuxannoo isaa hin qabdu taanan akkasumas immoo hojjechuudhaaf keessi kee jalqaba fedhii hin qabu kaka'umsa hin qabu taanan in kassarta waan sanarratti maaliif amma asitti waa'ee birrii baay'inaa fi birrii xiqqeenya miti murteessan waan hojjennu sani sini galee malee birrii 400 akka dandeettii keetiitti jechuudha birrii 200 ka'umsa hojii keetii siif ta'a. Si galee Itoophiyaa keessatti jechuudha nuti bakka jira miti akka baluutti hojii gurguddaa bakka waan gurguddaa hojjenna jennee ol fagaachuuf osoo hin taane namni waan xiqqoo irraa ka'ee guddaa irra gahaa waan ta'eef xiqqoo sanarratti maal gochuu qabna seetan beekumsa isaa jalqaba. Waan sana hojjennee toobeenna kana dura irratti yoo bu'aansa hammamiiti akkamitti yoo irratti jijjiiramuu dandeenya waan jedhu jalqaba waan sana shaakaltee jirta taanani kallattuma waan sammuu kee keessa jiru sana namaan mari'achuu iyyuu sin barbaachisu. Maaliif jechi namaa tokkoffaa si dogongorsiisa lammaffaa akkaati yaada sammuu kee keessa sana dagattu si taasisa. Suni kana godhi siin jedha sun immoo kana godhi siin jedha kan nama hundaatu maal taata sammuu kee keessatti fidda taanaan ka jalqaba hojjechuuf yaaddu sunuyyuu si jalaa badaa jechuudha. Kanaaf hojii dhuftee asitti hojjechuudhaaf walumaa galatti amma dandeettii keetiitti tokkoffaa mana hin qabdu taanaan manallee kireessitee hojjetta taanaan walumaa galatti yoo baay'atee hojii akkamii hojii xiqqaa yeroon isin jedhani dirqama hojii guddaa miti. Namoonni tokko amma jechuudha dhufanii osuma fedhan qabin mana rifeensaa banuu mana nyaataa banuu osoo moo'asaa hin qabaatiin moo'asaa beekumsa isaa shaakalli isaa jalqaba akkasumas immoo wanti sun hagam bu'aa qaba hagam immoo bu'aa hin qabu yoon hojjedhee hagam na kassarsiisa hagam immoo bu'aa irraa argadha waan jedhu osoo gadi fageenya waan sana hubatanii ilaalin maal ta'u namarraa laaluudhaan qofa dhufanii fiiganii mana mataa banuu mana nyaataa akkasitti kassaraa jiru ijoollee.
Wanti isin hojjettan jechuudha. Nuti tokko tokko immoo achi hojjennee dhufnee hojii akka kanaan hojjedhaan. Fakkeenyaaf amma ijoolleen tokko tokko gabaa keessatti gabaa yeroon isiniin jedhu gabaa isin jettanii bakkuma ofii madaallattan teessanii gurguruu osoo hin taane wantoota adda addaa akaakiltii kuduraawwan adda addaa gurguruudhaaf jechuudha. Sa'aatii ammaa kanatti ijoolleen shamarranii keessattuu dubartoonni hojii kamirrattuyyuu karoora qabaadhaa jalqaba. Karoora qabdan taananii ijoollee shamarraniitiif ka'umsa warra birrii hin qabneefu birrii kennaniifi akka isaan hojii uummatan hojii sanarratti garuu nama 5 nama 6 nama 10 godhanii gurmeessanii hojjisiisu. Baankiin gamtaa Oromiyaa jechuudha akka ijoolleen shamarranii hojjetan haadha daa'immanis ta'e aloolas ta'e waan nati hojii sanarratti beekumsa qabaadhuti hojjedheen jijjiiramee birrii sana deebisa jedhiitii keessa kee amansiisi. Beekumsa hojii sana qabaadhu gargaaraa jiru. Baankiin gamtaa Oromiyaadha jechuudha. Dubartootaaf birrii kennanii akka isaan ittiin ka'umsa ka'anii hojii isaanii hojjetatan jechuudha. Isaan sun birrii sana fuudhanii suuqiiwwan adda addaa mana nyaataa sanitti fakkaatina. Maal godhu gabaa keessatti bootaan hin kennamaa fi akaakiltiiwwan adda addaa shunkurtii dinnicha wantoota adda addaa jechuudha. Yeroodha yerootti jechuudha. Fireeshii isaa ganama fuudhanii ka guyyaa gurguranii fixuu danda'an. Bakki dhaqanii immoo galabaxatanii fuudhanii simmootu sa'aatii ammaa kana keessatti namoonni magaalarra jirtan hin beektanii gabaa sanbataafaa jedhamee jira. Gadi qannafamee jechuudha. Namoota suuqitti gurguran irraa amma shunkurtiin gabaa sanbataa sanatti ani naannawaan jiru kana kiiloo takkitii birrii 50 nan bitee suuqidha. Gabaa sanbataa sanatti immoo birrii 25. Sinigalee achi fidanii gurguranii ittiin jijjiiramu jechuudha. Namni tokko maal jedhu beektu biyya namaa keessa hojjedhee dhufeen taa'ee gulliitii gurguraa gizee jedhamfaatu jira. Sansun immootu wallaalummaa keenya malee birriin immoo eessa jira isinitti fakkaate achirrayyuu jira baay'isirratti. Kanaaf obboleewwan kiyya birriin qabaattanii waan ittiin hojjedha kan maaliin hojjedhu kan hojjedhu jettanii miti sa'aatii ammaa kanatti ijoolleen shamarranii gurmaa'anii maal gochaa jiru dhaqanii mootummaarraa birrii fudhatanii jechuudha. Baankii gamtaa Oromiyaa akkuma jalqabatanii jedhe birrii isaan irraa fudhatanii ittiin hojii sana hojjetanii jijjiiramanii bu'aa sanaan hojii isaaniitti fu'anii itti fufuu ka jalqabaa sana immoo hin galchuu jechuudha. Siniif galee kanaaf jechuudha nuti yeroo baay'ee harkaa qabaannee waan ittiin hojjechuu wallaalurra kan hojjedhu laata kan na fidaa sana hojjedhu laata osoo jennu birrii sinu harkaa qisaasaa jechuudha. Kanaaf ani amsisi qaba obboleettii kan kun waan hojjettu sanarratti ofuma keeti keessa kan keetti jalqaba maal xiyyeeffattee jirta maal hojjechuuf karoora qabdaa karoorri keessunii isuma bira jira taanan birriin keellee si harka jira baay'inni birrii murteessaa miti. Yeroo kana siin jedhu namni kamiyyuu biyaansi hojii tokko jalqabuudhaaf sa'aatii amma kanatti jechuudha bakka 200 ka'umsa akka barbaaddetti siif ta'a 200 jechuun kun 200 waan barbaadde irratti ka'umsa siif ta'a hojjechuu hin dandeessa. Garuu waan hojjettu sanarratti ani kana hojjedhu sana hojjedhu siin jedhee miti. Mana nyaatas haa ta'u akkasumas immoo mana bunaa tokko akka kaafee wayititti banachuuf qursii minaamina waan adda addaa jechuudha jira. Nyaata walumaa galatti osoo hin taane buna dhaabdanii waan akka saambusaa buskuta wantoota adda addaa namoonni limdii isaa qabdan sa'aatii ammaa kana keessatti immoo namni warroonni maallaqa gurguddaa argatan sirriitti isaan. Mucayyoon takka hiriyaadhuma kootiin jirti dhugaan isin jedha. Garuu namni jechuudha sa'aatii kamittuu yoo maallaqa sana akkaataa itti fayyadamuuf akkaataa itti hojii gurguddaa ittiin ce'u yoo beeke malee birrii argatee dhafes faayidaa hin qabu. Dhugaan isin jedha mucayyoon suni yoo xiqqaatee ji'atti jechuudha kan isheen hojjetattu jechuudha buna sana waan kamiyyuu jechuudha mana kiraa akkuma nama birrii 5,000 kireeffattee teessee nyaata ishee of dandeessee maal waan barbaadde hunda isaa guuttatte kan hundumaa buna gurgurteeti waan biraa hojjettee miti. Kanaaf obboleewwan kiyyaa wanti hojjettan sammuu keessan keessa madduu qaba. Namni kana hojjedhu sana hojjedhu siniin jedhu kisaaratti isin galcha. Anumti osoo nama osoo dhuftee kana hojjette isin jedhe hojii sana moo'aa hin beektu. Jalqaba beekumsa isaa hin qabdu. Dhuftee ta'uniyyuu maallaqa keessan lafatti si baduu danda'a jechuudha. Kanaaf aniyyuu dhufee karoorri kan koo waan biraa ture. Dhugaan isin hin jedha. Maal taatee maalirratti kasartinaan jechuun keessan oolu kasaree jira sirriitti jechuudha. Garuu immoo akkuma kufaatiin jiru ka'uun hin jira waan ta'eef keessa namansiisa. Maaliif ani inni irra caalatti barumsa isiniif haa ta'u isiniin jedhuyyuu waan an ofii koo karoorfadhe dhiise tanaan karoora biraa keessa gale. Jechoota namoota waan adda addaa qabee jechuudha. Kanaaf wanti sun immoo naan milkoofne hin milkoofne waan sanarratti hojjedhe hin milkoofne.
Kanaaf obboleewwan kiyyaa namni kana hojjedhu sana hojjedhu siniin jechuurra ofii keessanii waan hojjettan sanarratti immoo jalqabaa sammuu keessan keessatti beekumsa isaa qabaadha. Jalqabuun immoo abjuu keessan ture taanaan abjuu keessa sana akka galmaan geessan immoo itti amanaatii waan sana itti galaa. Kanaaf birriin ati jette guddaadhaan siin jedhaan ka'umsa sii ta'uudhaaf birriin suni gahaadhaan siin jedha. Akka yaada kootiitti akka wantoota baay'ee madaalee ilaaletti siif gahaadha. Garuu mana itti hojjettus kireessiteet mana keessa jiraattus kireeffatta taananii xiqqoo achirratti namti kamiyyuu sa'aatii ammaa kanatti manni kiraa jechuudha. Amma iddoon ani jiru kuni waan ani mana koo keessa jiru isinitti fakkaachuu danda'a. Bu'aa manni kiraa qabu argee jira baay'ee ulfaata. An garuu mana dhabee miti hamma ta'e tokko ijaareen qaba garuu immoo haala jireenyatiin bakka sana jiraachuu hin dandeenye. Maaliif jireenya yoo isiniin jedhu wantoota baay'ee jira. Akka yaaddanitti lafa yaaddan jiraachuu dhabu kan sin daangessu jireenya jettanii gaafa nama tokko wajjin jalqabdan immoo filannoo keessan qofa miti. Namni sunoo filannoo eessatti yoo nan akkas jedhe miidhama ta'a isaafuu waan jedhu madaallee ilaaluu qabna. Egaa obboleewwan kiyya isiniif galee jedhee yaada akka beekumsa kootti hamman beekurraa isiniif dubbadhee jira. Kanaaf obboleettii kan koo akkuma nama siin jedhee waan sammuun keessi ajajeef waan dura sammuu kee keessa jiruuf birriin kun siif gahaadhaan siin jedha. Obboleewwan kiyya kabraa immoo namoonni baay'een jechuudha waan kana akkamittiin dhaqanii gurmaanii maal jedhu waan jedhu anillee dhimma biraatiif osoo achitti deddeebuuni barreeffama dubbise barreeffama dhoobamee jira jechuudha. Wantichi garuu warra dhiiratiif isin kennama garuu qidimiyaa jechuudha. Dursa dubartootaaf kennu malee dhiiraaf hin dursan. Garuu dhiirris immoo jiru haala hojii isaanii laalanii ka'umsa ittiin akka isaan hojjetan hin kennuuf gurmaa'anii akka fudhatan. Garuu immoo dubartootaaf jalqaba ka'umsa kennu. Dubartootaaf dursa kennu. Isiniin jechuu barbaade tananii dhimma biraatiif osoo waajjirachatti deddeebi'uuni dubbisee arge. Waajjira sanaa jechuudha. Kaza wanti kun immoo akkasuma immoo gaafan gamtaa Oromiyaas immoo dhaqee yaaduma waa'ee dhimma mataa kootiitiif keessa galee tooniyyuu dubbisu jechuudha. Itti gaafatama sanaa gaafan dubbisu sirriidha. Gurmaa'anii tooniyyuu hin kennamaaf maallaqni naan jedhan jechuudha. Kanaaf akka kanattan hubadhee akka kanattan arge waan isiniin jedhu. Egaa obboleewwan kiyya walumaan galatti jireenya dachee tanaa gabaabduudha. Maal nyaanna maal hojjenna jettanii keessa dhiphisurra waan qabdanii hojjedhaati. Yaa Rabbi galatoomii jedha Rabbiif galata galchaati. Akka sammuun keessan isin ajaje beekumsa keessaniin jiraadha. Waan namni godhi isiniin jedhe namni shanoo ta'e shananuu yaadawwan garaagaraati isiniif ibsu. Kanaaf isaasan keessa kan tokkootu hin qabattanii lafa taftuu jechuudha. Egaa kana fakkaata. Kan itti aanu amman isinii hojjedhutti viidiyoo nagaan naaf turaa turtii gaariin isiniin jedha. Sirriitti sheerii godhaa, laayikii godhaa. Na jajjabeessaa sirriitti sheeriin hin jiru. Akkasumas immootu jechuudha. Akkuma ilaalaa jirtan kana ijoolleen keenya bakka kan kanatti hanqina guddaa qabna. Egaa obboleewwan kiyya na jajjabeessan isiniin jedha. Sa'aatii ammaa kanatti akkuma argaartan dulloomeen jira. Fiigeen hojjedhallee jennaan dhorkameen jira. Maaf taatee dulloomtee warra jettan immootu dullumni kan koo kan yeroof narra turu miti. Yeroo gabaabduudha yoo waaqayyo jechuudha. Yeroo dheeraaf narra hin turuun isiniin jedha. Nagaan naaf turaa. Yaada ammas warri qabdan komentii jala naaf kaa'aa. Isiniin keessummeessaa rakkoon qabuun isiniin jedha.